الحمد لله الذي أنعم علينا شهر رمضان الذي جعل علينا النعمة في كل زمان، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. السلام عليكم ورحمة الله. رب الران قهي، الحمد لله، بقر قيسني يا أخي في الله. Bareeduma islaamaa nuuf kanne ilaahiin, waa bareedee karaan islaamaa wallaahi. Rabbii isa nuuf kanne fashukru lillaahi, millaa gaarii Muhammadun rasuulullaahi. Salawaatullaahi wasalaamullaahi alaa nabiyyinaa, waghfir lanaa waliwaalidiinaa. Rabbiin nu badhaase karaa isaa gaarii, daandii qajeellumaa Mustafa al-Mukhtaari. Diin isaa nuuf kanne burqaan dhumne baarii, nicmaa filatamaa kan hin qabne daari. Yaa beekumsa dhugaa kalaam aljabbaari, yaa qawlii khaaliqaa itqun min annaari. Rahmaan qixaaxa kee ati nu baraarii, nutti hin dallaninii nuu fixadhu aarii. Taqwaadhaan nu jaarii ilaahii iimaanaan, waghfir lanaa waliwaalidiinaa. Islaamummaa jechuun yoo qalbirraa kaate, muslimni dhugaadhaa kan Rabbii sodaate. Dubbiin bakka kanaa abbaatti jabaateef, kun maal bu'aa qabaa ka bifaan fakkaate, ka oolee buleesaa faallaa diinii taate, ka yaadaaf hojiidhaan diinirraa fagaate. Meeqaa bu'aa dhabee maqaa islaamaa nyaate, ka badii hojjetu diin ofirra baate, kaardiin abaartuu baachuun itti ulfaate, badiinni hojjetuufis irra jiraate. Yaa jiruu duniyaa waan guddaa kam taate, hamma turte beeytaa yeroo raftee kaate. Yaa nama diin baate hojjettu isyaanaa, waghfir lanaa waliwaalidiinaa. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. Dubbiin bakka kanaa, yaa akhii jabaadhu, deemtullee teettullee Rabbii kee sodaadhu. Halkanii fi guyyaa keessatti of yaadadhu, yakka kee araaraa Khaaliqa gaafadhu. Maal hojjachaan jiraa jehii of too'adhu, khayrii hojjadhuutii hamturraa toobadhu. Rabbiif qulqullaahii haala kee tolfadhu, karoora jireenyaa Qur'aana goradhu, alaaf mana kee diiniidhaan jaarradhu. Asirraa jalqabaa dubbiin bar hubadhu, maatii kee diiniidhaan qabii guddifadhu, milkii har'aa borii ittiin barbaadadhu. Rabbiif herreegadhu herreega ol aanaa, waghfir lanaa waliwaalidiinaa. Dubbii tunaan deemaa karaarraa nameessa, gama yaada kootiitti achiisin deebisa, waan dubbachuu keetti achiisin ceesisa, waa'ee soomaa irraa waasin dhageessisa. Keessummaa ulfaataa gahe yeroon isaa, nama isaa wal gahee yaa gammachuu isa. Abbaa fedhe Rabbiin keessetti deebisa, baga isiniin gahee jedhee isin eebbisa. Gurra naaf ergisa ayyuhal muslimiina, waghfir lanaa waliwaalidiinaa. Baga isiniin gahee jaa isin hundaanii, hunoo nurra dhufee ji'i Ramadaanni. Alhamdulillaahi, galata Rahmaani, ji'a isa keessaa buufame Qur'aanni, ka keessa ergaman nabiyyal hudaanii, ka keessa addaan bahee dharaa fi dhugaani. Kunoo nurra fidee gooftichi guddaanii, ji'a isa keessaa hidhamu shayxaanni, ka keessa cufamu yaakii azaabni, ka keessa banamu jabaadhu jannanni, ji'a awwala isaa buufamu rahmanni, ka awsatii isaa maghfiraa Rahmaani, ka aakhira isaa hataqamu namni. Yeroo kanarra fuunni jabaata gamni, hin dagu hirriibni afaansaa Qur'aanaa, waghfir lanaa waliwaalidiinaa. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الحمد لله، galanni keetuma, ati nu milkeessi ilaahi ufuma. Ji'a kheyriin isaa akka baatii kumaa, nama san argatu nu godhi hundumaa. Situ nu badhaasee karaa qajeellumaa, namnati jalliftee hin qajeelu yoomuma. Yoo zaahira laalan hundinuu soomumaa, ka soomee dhabullee baraa kumaatamaa. Kasaara maxaaraa irra hedduun namaa, ka guyyaa isaa guutuu fixu nama hamaan. Falaysa lillaahi fi ayyadaa xaamaa, beelaa dheebuu malee kasaaraa dha'umaa. Najjinaa yaa Rahmaan hongoon jabduun sanaa, waghfir lanaa waliwaalidiinaa. Yaa nama ajrii soomaa argachuu barbaaddu, wannati irraa soomtuu dhagahi waan hedduu. Dura qulqullaahi Rabbiif nama jidduu dhiifama gaafadhu nama zannii qabduun. Yaa kan aaliif ollaa keetiin wal dhabdu, ka ija kan keetiin arguusaa dadhabdu, miidhuus hin dandeettu womaa harkaan qabdu, kootuu as deebi'i womaa sin fayyadu. Ka jiruu kee hunda baduma kassabdu, ka muslima jidduu nam iimaana gaddu, Rabbi irraa si dhoowwa bar dalagaa badduu, sirratti dallana dallansuusa jabduu. Daftee of hin dhaqqabdu maa faydaa salphinaa waghfir lanaa waliwaalidiinaa. Gaaf tokko Rasuulli minbarii koranii khuxbaan gahee osoo qara'aa jiranii wahyiin itti dhufnaan jidduun callisanii aamiin aamiin ja'an harka ol fuudhanii jecha kana al sadi irra deddeebi'anii booda gama khuxbaatti isaan deebinaani gaafii dhiheessaniif sahaabonni isaanii maal dhageessan jechuun yaa ergamaa Rahmaanii. Waan isaanii hin galle irraa gaafatanii, ka dhagayan immoo itti hojjatanii, ummata gammachiifame jannataanii, ka jannata taheef wallaahi jazaanii, dhagahi waan jedhanii rasuulan mubiinaa, waghfir lanaa waliwaalidiinaa. Allaahu yaa Allaahu rabbal aalamiinaa, walaa taj'alnaa minal khaasiriinaa, waghfir lanaa waliwaalidiinaa. Jedhan Nabiin Rabbii wantan calliseefi sababbiin an khuxbaa karatti dhaabeefi Jibriiltu nadhufee yaa jarana reefi wahyiin naggodhamnaan anis caqaseefi dubbii Rabbii guddaa irraa dhagaheefi nama waa sadihii Rabbiin abaareefi ka duraan khasaaraa saabiq attareefi aamiin jedhi jennaan anilleen jedheefi itti haa qeebaluu isuma fedheefi Sifa isaanii hundaa mallattoon himeefi ummatatti geeysi ajaja kenneefi waan ummanni duraan dhagahee hin beeyneefi irraa dubbateefi Khaaliqni ol aanaan waghfir lanaa waliwaalidiinaa. Jechi kun jechuma Rabbiin irraa tahe Hadiisul Qudsiidha namni waa qara'e jecha Rabbii guddaa Jibriilis dhagahee wahyiin itti dhufee Rasuularraan gahe. Jedhe Rabbiin guddaan guddate ol tahe namni waa sadihii waa dhugaan hoongahe tokko nama maqaa nabii Rabbii dhahe osoo salawaatan je'in dhiisee ka'e waa hoongahe funyaan saatiin lafa dhahe sanaaf aamin je'ee ergaan natti ga'e itti haa qeebaluuf goftichi ol ta'e isatu jallatee daangaa achi ba'e waan Rabbirraa tahe khaaliqa ol aanaa waghfir lanaa waliwaalidiinaa. Yaa nama ergaa koo kana qayyabatte, inni lammaffaan maali yoo itti fayyadamte, nama haadhaaf abbaa isaa dhaqqabate, ka jannatan seenin isaan kaddamate, ka isaan abaaran isaanitti jallate, Rabbilleen abaaree badiinsaa sabatte, isaa jecha Rabbii irraan tarkaanfate, akkuma Khaaliqni Qur'aanaan dubbate. Dhagahi yaa namaa ergaa koo hubate, shirkittaan see Rabbii waan jaraa dubbate, Haga isaanii beekaaf akkas mararfatee isaantu waan guddaa jazaa dabarfatee nu guddisuuf jecha waa meeqan mudate bu'aa ba'ii baay'ee isaanitti fudhate yeroon takka isaaniif yoom boqonnaa taate guyyaa aduun gubee halkan qorri nyaate qooda gara garaa walirraa qooddate kuun rizqii barbaaduuf jecha ta'abbate hamma humna isaatiin hunduu tattaafate haga guddisutti yoom hara galfate Qalbii dhukkubsataa yoo inni irraa fagaate ni jedhu yoo argan maal na duraa taate mataa gaqqabanii qalbiin isaanii naate akka waan ruuhiinsaa duniyarraa kaate sababbiin jabaate fakkiin jaraa kanaa waghfir lanaa waliwaalidiinaa. Yaa nama Rabbii fi Rasuulatti amante haqqii haadhaaf abbaa hamma gayu agarte khaddamachuu qabda waa hunda sabarte waan isaan si godhan hundumaarra tarte. Wallahi osoo toltee duydattillee baatte beekhi jazaa isaanii hin dandeessu kafalte wanti an sii dhaamu tana bira hafte yaa nama dhageesse itti fayyadamte waa siin jechuun oolan jecha isaanii laalte fuula itti hin guurin isaan dura teette isaan hin xiqqeessin jecha hamaa jette haqa isaanii tiksi hammuma dandeette Rabbiitu si tiksaa yoo sarra of keesse garuu dubbii Rabbii kana laaftuu seete daliila godhattee woma ofiin feete dildila jaarrattee yoo arrarra ceete beeki yaa nama naa badii mataan seente qubtiin kee jahannamii boruu atuu beeyte gaabbiin kan keen oolu gaafa sirraa deemte qixaanni khaaliqaa jabaadhaa dhageette Dur ergaan si geesse hadiisaa qur'aanaa waghfir lanaa waliwaalidiinaa. Allaahu yaa Allaahu rabbal aalamiinaa walaa taj'alnaa minal khaasiriinaa waghfir lanaa waliwaalidiinaa. Allaahu yaa Allaahu rabbal aalamiinaa walaa taj'alnaa minal khaasiriinaa waghfir lanaa waliwaalidiinaa.